ergan dalatte takka fille aragal fadden beku ani makankiya arife esinjedama kanen eletti guddede magala adabba ganda illa satti barnota kiyelle matinko ijollumatti negalchanis hatoti garu sababuma isanin gargaru checha kutasadde tafatti addanin kute yero kanammo jirutae garabiya saudarabiya argandufe batiya fortumrenjra ijollumakoti kase matinkiya harkqalle yewantranif buawei heddu kesadabarsera anis guddeddeen maatiikoof nan dabarsa jedheen yeroon ga'ee of barutti barnoota koollee adda kuteen hojjeddeen maatiikiyya jajjabeessu jalqabe umurii koo kana gadii keessatti waa lamatu akka rakkootti natti mul'ata inni jalqabaa fi mataa dhukkubbii natti ta'e oromummaadha inni lammaffaa immoo waa'ee maatiikiyya kaan jireenya isaa fi jireenya maatii isaaf dabarsuuf gara biyya hambaatti yeroo godaanu anaaf garuu mootummaan rakkoo natti taanaan dachee magariitu oromiyaa dhiiseen saawud arabiyaatti baqadheera ni yaadattuuti oromoon seenaa gurraacha kan galmeessise juun 29 guyyaa gootichi oromoo haacaaluu hundeessaa ajjeefame guyyaa dhoqqeedhaan hojii humnaa mana maragaa ooleen galgala obboleettiin kiyya irbaatanaaf kennuuf yeroo jettu lakkii har'a walii isaan beekuuti garaa koo nyaata nan feesisu jedheen isheen dide obboleettiin kiyyallee lakki maal taate qomashee irraa nyaadhu dhiisii hojii humnaa dalagaa ooltee galtaa jetti na gaafatte anis keessi kiyya gammachuun qabu yoon nyaadhes yoon dhiises waanta nan fayyanneef har'aaf nattaafu jedheen gara sireetti ol ba'een hirriba gaggabsaa yeroo rafu naannoo sa'a sadii walakkaatti hiriyaan waliin dalagaa oolle tokko naaf bilbilee Haacaaluu ajjeesanii jedhee natti dubbate waan qoosu natti fakkaate televizhina oromiyaa miidiyaa neetwork yeroon banu biyya handaaqqoo nuugee jimmaa dha'uu imimmaan koo xuurii sittaa ta'uu muuziqaa Haacaaluu lutu weellisaa otuma weelliseen xumuriin gaazexeessaa Yihuun Ingidaas ba'ee Haacaaluun akka ajjeefame dubbate edaa kan irbaata na dhorke gammachuu garaa kiyyaaf nadide kana ture bakka hin jirutti nan gaggabe gaggabsoo kiyyarraa yeroon of baru ganama barii sa'aatii 3 ta'eera yeroon gadi bahus daandiin hundi hiriiraan guutamee manneen hedduun caccabanii waan tokkoyyuu bakkeen jiru anis deemeen iyyaa maraachaa dargaggootatti makameen dhaadannoo kiyya dhageessaa oole naannoo toora sa'aatii 10 yeroo ta'u gara manaatti deebi'een obboloonni kiyyatoo nan argiin masarata heeboo fakkaatu qabadheen gara hiriiraatti dabalame yeroo kanatti tika mootummaa kan ta'an federaalonni gara keenyatti ni dhufu anaa fi hiriyoonni koo waliin dhaadannoo keenya dhageessaa jirru hin baqannu jennee fuuldura isaanii dhaabbanne erga kanaa dhukaasni hamaa ta'es nurratti banama gariin ijoollee yeroo mancaan gariin keenya immoo gaduma itti deemnee an masarata eeboon qabadhe fuulduratti hin darbadhe haa ajjeesuu haa dhiisuu wantan beeku hin qabu battala federaalonni 3 dhufanii dhukaasanarratti qabu yeroo kanatti dubartoonni 3 abbaadhaan tokko ta'an nama addeetii dhaadannoo isaanii dhageessaa jiran isa otoo ajjeesiin dura nuun sadan keenya ajjeesaa jedhanii natti maramanii miira boo'ichaan sammuu dhabaa maraatuu ta'e waan hin tureef sanuma keessaayyuu nagadhiisaa jedheen iyyaa ture booddee irratti sababa ijoollee sanaa lubbuun koo guyyaa sana ni bulti maqaan ijoollee kanaa gabaajeedhaan AKMK-ZK'dha ijoollee abbaa tokko sababa kiyyatti boqotanii oolanii rabbitu hunda keenya oolche galgaluma kanas magaalaan adabbaa gara dirree waraanaatti jijjiiramte lubbuun ijoollee xiqqoo dargaggootaa fi manguddoo hedduus dabarte guyyaa kana gara mana maatiikootti karaan galu waan hin dhabeef dubartoonni kuni sadan gara mana isaaniitti ni fudhatanii galu haa ta'utii garuu dubartoota waan ta'aniif maatii bira waan jiraniif na bulchuunis ka'i gali jechuunis isaanitti ulfaatee
ibbachuu ni jalqabu sababni isaa yoom ka eegale rasaasaan akka hin dhaamu gaaffii namaaf hin dhumu yero kanatti galgaluma kana dafanii bara 2016 mootummaa wayyaanii baqattoota sumaaleerraa buqqifaman dhokadheen akkanitti dabalamu na taasisanii anis guyyoota torbanoota muraasa nan jiraadhe haa ta'uutii garuu biyya abbaa koo lafan dhaladhe keessatti akkana dararamuun koo yaaddoo guddaa natti uumee yoon jiraadhes nan jiraadhaa yoon du'es nan du'a jedheen halkan maatii koo bira dhaqee dhimma oromummaa irratti naman du'u akka ta'e waan beekaniif lubbuudhaan waan hin du'e isaanitti fakkaateera boo'aniis ijibbaata isaanii baafataniiru yeroo na arganitti lammaffaa akkan dhaladhetti lakkaa'uun baay'ee gammadanii haa ta'utii garuu jiraachuu kiyya qaamni mootummaa yoo beekee lubbuu kiyya halkan tokkon bulchu akkan galgala sana maatii kiyya bira deemeen waantan isinitti himuun qabaa yaa maatii koo jedheen isaaniin gaafadhe yeroo kanatti haatii fi abbaa koo akkanumallee obboloonni koo taa'anii na dhaggeeffachuuf qophaa'anii haa ta'utii garuu haalli isaanii baay'ina sodaachisee dubbadhu tunaan jedhanii yeroon halkan sa'aatii torba taate takka murteeffadhee waan hin jiruuf sa'aa kanatti dubbachuuf dirqama natti ta'ee yaa maatii koo kanaan booddee dararameen haala kanaan jiraachuu waan hin barbaanneef waraana bilisummaa oromootti dabalameen aarii kiyyaa fi aarii saba kiyyaa bahachuun barbaadaa dhiigni qaalii sun lafatti hin haftu jedheen isaanitti dubbadhe. Yeroo kana ture haati kiyya abbaan kiyya obbolaan kiyya akka nama du'etti si'a lammataa waa'ee koo kan bo'anii gaddi isaanii deebisee anaan garaa na nyaate yoon isin bira jiraadhe soo du'uun koo hin ooluu maal ta'a akka dhiiraa bosona deemeen yoon falmadhee jechuun yeroon gaafadhu haati kiyya boolla qoteen keessa si dhoksadha malee iji kiyya too arguu ati na jalaan duutuu maaloo jecha kana lammata nutti hin kaasiinii nuti siin si dhabni jennee takkaa boonyeerraa jechuun jilba kiyyatti kuftee na kadhatte abbaan koos obbolaan koos akkanuma godhanii anis waantan murteeffadhu nabe abbaan koo bara mootummaa dargii aangoo qabeessa ture akkanumallee bara mootummaa wayyaanii aangoon guddaa akka aanaa keenyaatti kennameeraa fi haa ta'utii garuu gochaa isaanii ilaalee ani uummata kiyya irratti hin bitamu jedhee hojii isaa gadhiisee manatti gale hiriyoonni isaa konkolaataa mana barnootaallee namoonni qabanii jiru innis akkana naan jedhe yaada kootti baay'ee rifate yaa mucaa koo biyyaaf falmachuun guddummaadha guddaa ta'uudha haa ta'utii garuu falmuun bosonatti qofaa miti yaada keen bakka jirtu kamittuu falmuu ni dandeessa maatiin kun akka hangafaatti kan qabu si'iini ijoollee koo keessaa biyyaaf waan yaadduuf akka ittiin si jaalladhu ni beekta hundarra situ anatti bahe tarii lubbuun koo yoo dachee kanarra dabartees mana konaaf qaba jedheen kanan itti amanu anaaf siidha yoo ati bosona deemte an ofii akkan du'etti dhala dhabaatti ofin lakkaa maaloo jireenya kiyyaaf abdii nan kutachiisiinii jedhee boo'ee na kadhate anis waantan godhu dhabeen maatii kiyyaaf jecha murtee kiyya nan dhiise haa ta'utii garuu hafus mootummaan garuu guyyaa guyyaan dhufee mana maatii koo sakatta'a har'a mana tokko yoon buleen immoo mana gara biraa bula guyyaa hojii hojjetachuu hin danda'u galgala amma moo manatti dhufu jedheen hirriba malee bula haala kanaan yeroo muraasa argan jiraadhee booda maatii kiyyaan takkaa'u waraanan deemtu naan jettanii jireenyi hin jiraachaa jiru jireenyi akka hin taane soo ni beektu mee alan ammoo tolinaaf jedha gara biyya hambaatti godaaneen akka hiriyoota koo hin dalagadha jedheen hin gaafadhe ammallee abbaan koo yaa mucaa koo ija koo duraa si dhabuun barbaadu jechuun na dide haa ta'utii garuu si'a kana garaa jabaadheen yaa maatii koo isin anaan maal jechaa jirtu yoo rabbi na gargaare naaf darbinaan deemeen isin hin gargaaraa yoo rabbi na hin gargaarre immoo silaas lubbuun koo takkaa baateetti sadii naaf hin boossanii jedheen hin kadhadhe erga kanaas fedhii isaanii na tondaane dideen gara biyya ormaatti
imala koon taasisee miilla kiyyatu deemee baargama ce'e malee yaanni kiyya halkan tokkoofiyyuu gara baargamaatti hin dhufne. Har'allee halkan halkan dhufanii qaamni mootummaa mucaa keessan fidaa jedhanii manatti reebu. Anaaf jecha ni reebamu, anaaf jecha ni hidhamu. Obboloonni koo quxusuun umurii malee barnoota isaanii seeraan barachuu dadhabaniiru. Yaa jaranaa jireenyi kiyya kanadha. Hiyyummaan maatii koo rakkoo tokko ta'ee toonatti jiru, kan biyyaa immoo rakkoo lammataanatti ta'ee yeroo ammaa kana dhiphina lama keessan jira. Qalbiin koo waa lama na yaachisti. Inni tokkoffaan haadhaa fi abbaa kee mootummaan dararii ajjeesurra booddee gaabbuu keerra sababa kootti du'ani jettee umurii kee guutuu mataa qabachuurra gara biyyaatti galiitii siin haa ajjeesani naan jetti. Qalbiin koo isheen lammaffaa immoo lakki gara biyyaatti hin galiin maatii keef rabbi ni jiraatii biyyi sun siif miti. Qaaliiwwan goototaa Abdul Jabbaar Huseen Haacaaluu Hundeessaa eebbisaa addunyaa hundaanii gab jedhinaan jetti. Yaanni tokko halkan tokko yoo na jeeqe yaanni lammataa immoo halkan lammaffaa na jeeqa. Waan godhu waan murteeffadhu dhabeen Oromoo biyya keessaa fi biyya hambaa jiru rakkoo kiyyaaf yaada akkanaaf qoddaniif isin gaafatachaan jira. Mee maalinaan jettu? Ana obboleessa keessan Ariifee S Saawud Arabiyaa irraa ulfaadhaa nagayaatti galatooma. Yooyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftootaa qophii Oromiyaa 24. Nagayaaf jaalallii tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jecha guyyaa har'aallee xalayaa obboleessi keenyi Ariifee Saawud Arabiyaa irraa nuuf erge siniif dubbisee nin ka'a. Akkasin irraa barattaniif rakkoonni keessa jiru hubattanii fi homaa shakkii tokkollee hin qabu. Obboleessa keenya Ariifee ergaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomisiin jecha kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 dhiphina isaa keessaa kan isa baasu yaada jajjabina akka qoddanii fi kabajaan isin hin gaafadha. Qophiin isaatii kanaaf isiniif qabattee dhiyaadhellee kanuma fakkaatti hanga yoonaatti na dhaggeeffachaa waan turtaniitiif guddaa galatoomaa jecha laayikii fi sheer gochuun illee akka na deeggartan kabajaan isin hin gaafadha. Akkanumallee namoonni chaanalii keenyaa faaraa taatan anaan dhufu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaallaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u isiniif qabattee waan dhiyaattuuf isinillee sabiskiraayib gochuun maatii keenya erga taatanii booda xalayaa jaallaa yookiin seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u qabaattan karaa telegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa Duwwaa 97 38 65 64 naaf erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani Gammachiista Shoomeeti. Qophii gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii isiniif hin hawwa. Horaa bulaa.